Ashamaa harka fuuni kabajamtoota maamiltoota hordoftoota chaanalii yuutuubii isaa qura hin baga deebinee wal agarre jecha har'as barumsa tokko isiniif qabadhee dhiyaadheeraa hanga xumura barumsa kootti na waliin ta'an afeeraa kooti. Asumaan namoonni chaanala kofaaraa taatan sabiskiraayib laayikii fi sheer gochuu maatii keenya ta'a isiniin jedha. Barumsi har'aa isiniif qabadhee dhiyaadhees haala utuu applikeeshinii tokko hin fayyadamne applikeeshiniiwwan bilbila keenyaa irra jiran hiid itti gochuu dandeenyu yookiin itti dhokfachuu dandeenyu akka namni tokko hin agarre eeyyama keenya malee namoonni fayyadamuu hin dandeenye karma salphaadhaan gochuu itti dandeessanidha jechuudha. Namoonni baay'een hin fayyadamanii waan kana isa kana isinitti agarsiisa hanga xumura qophii kooti na waliin ta'an afeeraa kooti. Amma kallattumaaniin gara barumsaatti isin dabarsa. Tolee amma kallattumaan gara barumsaa dabarre jechuudha. Calqaba applikeeshinii dhokfachuu barbaannu dhoksuudhaaf maal gochuu qabna? Applikeeshiniiwwan keenya normaalii bilbila keenya ni banna jechuu haala kanaan. Bilbilli nama kamiitu yaa applikeeshinii haala kanaan fida jechuudha. Poozishinii isaa barbaadan jijjiiruu dandeessan haala kanaan isin fida. Achi booda maal gootanii kara olii kana kunoo kara tuqaalee sadiin kana yeroo tokko kiliik gootanii bantan jechuudha. Yoo bantan haala kanaan isinii fida. Achi booda iddoo hoom iskiriin siitingi jedhu kana yeroo tokko kiliik gootanii bantanii iddoo irra mari kana jechuudha. Hoom iskiriin siitingi jedhu kana kiliik gootanii ni bantu. Haala kanaan isinii fida jechuudha. Haala kanaan yoo isinii fidu waan baay'eetu jira iddoo kana. Achi booda kana gara gadii kana yoo dhuftan jechuudha. Kara dhumaa kanarratti kunoo as bira hiidi eppiska jedhu jira kunoo asitti jechuudha. Hiidi eppiska jedhu kana yeroo tokko kiliik goonee banna jechuudha. Yoo bannu haala kanaan nuu fida. Amma maal goona? Kunoo filannoowwan hedduu nuu fida jechuudha. Applikeeshinii hundaa nuu fida. Kunoo iddoo kanatti iddoolee amma agartan kanneen itti jechuudha. Iddoo akka tuqaa tuqaa kanatti ni filattu jechuudha. Applikeeshinii dhoksuu barbaaddan ni filattu. Mee an tokko filadhee isinitti haa agarsiisu. Okay, mee fakkeenyaaf feesbuuka kan koo kana dhoksee isinitti haa agarsiisu. Feesbuuka kana applikeeshina kana dhoksee isinitti haa agarsiisu. Normaal feesbuukiidha. Feesbuuk laayitii miti. Isaa fi akkasuma feesbuuk laayitiillee lamaansaa dhoksee isinitti agarsiisa. Tokko isa seleektii godhee jira. Kunoo feesbuuk laayitiillee iddoo kana jira kunoo. Feesbuuk laayitiillee ni dhoksame. Lamaansaa hiid godha jechuudha. Namoonni akka hin arganeef ni dhoksa jechuudha. Achi booda maal godhaa? Achi booda kunoo kara jalaa kanatti danka jettu jirti kunoo iddoo gara dhumaa kanarratti. Isheessa yeroo tokko kiliik godhaa. Kunoo dhokateera jechuudha. Mee amma applikeeshiniiwwan banee laala jechuudha. Feesbuukaa akka jiru jechuudha. Applikeeshiniiwwan kan keessa hin jiru kunoo dhokatee jira jechuudha. Haala kanaan dhokfachuu dandeessu nam tokko arguu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu akkamitti arginee fayyadamna jechuun gaafiin hin oolu jechuudha. Kanaafuu maal goonaa fayyadamuudha. Kunoo haaluma kanaan erga bannee iddoo mallattoo iddoo sarchii kanarratti iddoo duwwaa kanarratti kiliik goone yeroo tokko tuqnee ni barbaanna jechuudha. Feesbuuk fakkeenyaaf kunoo feesbuuk naaf dheeraaf tuqee fayyadamuu danda'a jechuudhaani. Achi booda feesbuuk laayitii illee bifuma sanii laayit jedhee sarchii yoo godhe naaf dhufaa jechuudha. Kunoo feesbuuk laayitii illee naaf dhufeera jechuudha. Haala kanaan sarchii yoo goonee argannaa jechuudha. Kanaaf yoo irraa balleessuu barbaaddan hiid gochuu yoo hin barbaanne bakkuma dura sanatti deebitu jechuudha. Applikeeshinii keessanii bantanii iddoo tuqaa sadeen kara olii kana yeroo tokko ni joqaasanii iddoo kana kiliik ni gootanii hoom siitingi kan jedhu kan bantanii hiid eppi kan jedhu bira naqatanii achi booda kunoo irraa balleessitu jechuu saallachuu irraa badeeraa danka jedhu kana tuqtanii haala kanaan itti fayyadamtu jechuudha. Barnoonni kan koo kanarraa akkanumarratti goolaba. Chaanala koo sabiskiraayib laayikii fi sheer gochuun maatii keenya ta'uu hin irraanfatinaa. Viidiyoon isinitti toleera jedheen yaada. Wanni isiniif hin galle yoo jiraate barnoota kan koo kanarraatii fi kan yeroo darbees jechuudha.
Komentii naaf barreessaa jechuudha. Achirraa ilaalee isiniif deebisaa jechuudha. Kanumaan xumuraa. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.